Baafatanii gata basaasaa Baaleen bobbaafatanii maaloo maloo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Wanni jedhullee na jalaa badde. Muuziqaan kun nama hedduu maraacheera. Rabbi rahmata isin haa godhu. Ijoollee akkana godhattan tana wallaahi ta'a, Rabbi sodaadha. Yamreen ነው arsoomni qorsoomaa, arsoomni sanduuqa obsaa ta'uu isii muuziqaalleen nuun kennitu, muuziqaalleen nurraan fudhattu sii galee. فلا تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Osoo tola Rabbiin nurratti oole lakkoofnee isii du'ayyuu keessaan baanu isinii galee. So kanaaf Rabbiin sodaadha. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Gaafa galateeffanne Rabbiin tanaa olitti nu dabala. Gaafan immoo nuti ni'imaa isaa tana wallaallee qixaanni Rabbii kiyyaa duubaan hamaadha. Yaa obboleeyyan tiyya, ka akkanarraa harma harguftanii kaan dabbaa maal wanni takka isinitti asirraa of harguftan, rifeensa keessan qullaa keettanii, Rabbii keessan sodaadha. Wallaahi qaamni keessan kun jahannami hin danda'u, beeka. Dhaabadhaa gara wanni godhatan marti, akki godhatan, akki utaalan kun marti sirrii miti. Ani badee eegaa waa badanii hin dandeenyu. Ani arsoomni muuziqaan naaf kennuu fi arsoomni muuziqaan narraa fudhatulleen hin jiru. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Arsii muuziqaa kanaan eenyummaan arsii muuziqaa kanaan illee hin ibsamu, kanaan illee immoo nurraan fudhatamu. Wayita kaani ajandaan keessan Baaleef Arsiin garagar, wayita kaan Jimmaaf Arsii walitti neexa, wayita kaan Walloo fi Arsii, wayita kaan wannummaan miidiyaa kanarraa deemu waan fokkata. Yeroo Oromoonuu tokko haa ta'u, nuti tokko jennu irratti qoqqoodamiinsi deemaa jiruu fi kagartee martinuu asirraa akka waan ahwaalee godhatu kana, wallaahi hin sodaadhaan, musiibaa guddoo wahii akka Rabbiin duubaan nutti hin finne sodaadha. Kuni dhaamsa kiyya ka obbolummaati. Yaani waan viidiyoo miidiyaa kanarra deemaa jiru fiigaa jiruufi malee obboleettii teenya tana qofatti irratti dalageefi miti. Garuu hedduu waan na ajaa'ibeefini minaalbaata nama takka lama ka waan kanarraa of qusatu hin dhabu jechaaf hin dubbadha. Yookiin immoo dubbadhe bas, Rabbiin hin callisne, waan kana argee akka Rabbi irraa nan gaafanneef hin dubbadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.